Isani bar eenyu na bira yoo dhufe natti toltanan. Eenyu dalagaa yoo naqellee ani shawaa Jimma Wallagga hunda keessanuun jaaladha. Ani bakka dalagaatitti illee hunda keessanuun jaaladha. Innaa maal jechuu barbaadeeti? Hundi keessanuu koottaa ishii an teessan mara. Innaa jechuu namni na shakkitan na biraan dhufina. Namni na shakkitan yoo jedhu yoo biyyarraallee isin fida jedhee fakkeenyaaf birri galfadha namni isiniin jedhee of shakkitan hin dhufina. Ani si jammar jalqaba fiisaa nama baasee ka'ellee birri nama gaafadha mala kiyya keessatti. Nama tokko jira. Mee dura xumurtee birrii fudhattaa ka jedhullee Dubaay keessa dhugaa qabdan jiltaniirtanii isinitti faradu. Garuu ani eega sanirraa qabee gammaan dalage. Mee namni bareedduun birrii tokko irraa qabna jettan nama xansaa. Namni bareedduun haqatee na fuudhe. Ani haqa namaan sodaadha gaazimmaa uumini shariyaallee hin qabu. Yani akkasittiin sodaa rabbii qabdaa minaamin asirraa dannastaa minaamin naan jechuu dandeetta. Yaa sodaa rabbii ni qaba onne keessaa garuu irra hin oolchu akka rabbi naan jedhetti yani jiru. Garuu haqa namaan sodaadha wallahi laaziin. Hawwitti haqa nama warri na bilbiltan qo'aa irraa bahee isinii naasaa. Maaliif sodaadhani beektanii? Tokkoffaa abbaan kiyya fuula rabbii jira. Ana si haqa namaa nyaadhee yoo namni sun boohu rabbi abbaa kiyya qaru waan jedhu faalleen sodaadha. Lammaffaa haxxii namaatu narraffistu warabbal ka'aaba subhaanallah. Anaa miti abbaa manaa kiyya irra birriin shaniin jirti yoo jedha hirribni na qabu'an. Abbaa manaa kiyya irra birriin shaniin jirti yoo jedhanii gaafa san mana keenya keessatti ibiddatu boba balaa dhaabbata. Walla haqa namaa akka malee sodaadha. Innillee ni sodaata alhamdulillah. Anis hedduu hangaadhaa ijoollee hin fida biyyarraa wallaa hin fida isin hin beektan malee baay'ee fidaa galchinallee hangaadhaa birriin shanii isaanii narra buutee hin beektu. Birriin shanii hedduu sodaadha dammoo saalfadhallee. Maaliif saalfadhanii beektanii? Warra biyyaa kana birri nyaachuurra wallaahi laaziina warra Itoophiyaa irraa birri nyaachuurra karaa bahee asitti jechuudha. Kadhachuun awwayya karaarra taa'e. Warra Itoophiyaa wallaahi haxxi warra Itoophiyaa kanaan dura uummanni as keessa Dubaay keessa irraa nyaate uummata ijoollee as fidanii karaarra gatanii boochisaa bahanii haga kadhachiisuu dirasii gaa'e warri dallaalee Dubaay. Hanga ijoolleen karaarra dhaabbatanii mee birri 10 nuu kenna kubusiin bitanna warabbal ka'aaba ijoolleen akkam babbareeddutu niin hatta nama aanaa dhufee na gaafateeru jira. Rabbiin adda dallansuu saniin maal godheree warra Dubaay kaan mana hidhaatti kun gara biyyaa ijoollee isaa guurate baqa yaani rabbi dallansuu rabbi biraa namatti hin dhufine. Rabbi akka namaa miti gaayis wallaahi billaahi warri nama miitan warri irree namarra laallattan warri miskiinarra mallaqa fuutanii feemesi jettanii illee nama jalan fiigina ijoollee mateen nana dadhabee bar ebelu feemesi miidiyaa rabbi akka maaqatii jan fudhatu feemesiin fedhanii fudhata lubbuu feemesiin shariyaa qabate sheeka sitti fakkaate moo feemesi jettanii ciccitanii fasaamii maraasirraa birri teessanitti kenna feemesi jettanii jechuu deemtanii bakka hin taane birri teessaniin kennina indeminum birri teessaniin kennina baqa wallahi miskiin nama madaami keessa gubatte ebelu miidiyaa irra feemesi birri tiyya fudhatee isaan dhaqu warri miidiyaa maali mana murtiiti moo mana seeraati maasii godhani asuma guyyaa guutuu iyyaa oolanii mee ragaa fidi mee san fidi arrabsaa oolanii maal jedhanii tuma yookiin qaxaroo sii qabanii minaamin irraa sii fudhanii yookaan immoo dhoggatan. Kana irra haqateessan jabeeffadha. Hin kennina. Isinii galte. Warri ammoo amma jiileera warri Dubaay. Ammallee biyyarraa dhiiran fidaaran isaa ani yeroo baay'ee dhiirallee hin finne durallee. Tokko wayii amarticha tokko fide. Amartichi sunuu akka horii bunni dha'ee na harkatti ta'ee jennaan biyya deebisee na harkatti du'a jedhe. Anka fide jaarsa kiyya fidaa ture. Jaarsa kiyya fidaa ture. Ani amarticha sanuu waliin makara argee wallaahi laaziin nyaatu namichi goggogaa qoraan tokko. Hayi.
hojjedhu hojjetu aidiin hin dhufne wannoon dhufe kaampaaniidhaan aduu hin danda'u. Maal feeta ወደ ሀገሬ መልስልኝ እናቴ ኦኬ አባቴ በሰላም ግባ ቲኬት ተራኩነ ብየት ደብብነ ዲፍነ ወላሂ ምን እነ ደብሰ ደነጋልችን ፈዷን ኦ አከነ ከሰ ደለጉ ብየነዋቲ ኤገነጋልቸ ደንጋልቸ ካንለ እና ማርቲጀ ሰንፍዲ አኒ ጆለ ዲራ ሮያል ቀባቲፍ እና ከሲ ወረ ዱባይ ወረ አመለ ሀጥቴ ሰነማ ቢራ ጅርቱ isin dhooggataniiran rabbuma kennadhaadhiisa homa takka hin shakkina guyyaa eddi rabbuma ol kennaati deebii eegaa an akkana iyyaa mucaan kiyya jechuun tee innaate iyyaalee nozaa gujuun inna rabbi ol kennadhaati yaa rabbi yoo malsinaa deebista jedhiiti rabbi biraa eegi shaabifti wallaahi rabbi akka namaatii miti warri haqa keessa nyaati hundi adda kuun mana hidhaa kun Ethiopia kun jinni kun qarbi ebanne namni wayi dhufe jira abo sinjaarsa kiya kana ma share goota nyade yo lifis ani yo duf bakana sauna gan tura ka kalas isin tu share gode wa me wante naga anta أنا ما كي أما جارسك يواي وجمالي وان براك هذا ونا أيامي وان إنجرف وري cancellation قبل ولا أنا دبدنا موزو بالله ما شريت قوت أما أك إنجر الرجاء قتير في برين الرجاء ده كم تام أما وري cancellation قبلني كوتا أنا بيراوك دلقة سنجلجا أكاس مسودي رالي وري دفو في تنجارسك يوه ما كان حاسين أنجدي ربكا waa'ee nama biraa keessa deemte hin baxaabbat waa'ee nama biraa sabba dhalmaati waa'ee nama biraa keessa deemte hin baxaabbatini wama cancellationiitiif wama ijoollee biyyaa dhuftu haasa'i waan naan jedheeruuf amma baqa wama kana haasa'an nama baay'ee narra ergattaniirtani dhiifama guddaa anamma isin ol galchee tokkoon isin haasofsisuu hin danda'u. Polisan na gujira asa undando I'm sorry and ofuma ki yasine himeka iraba edema dimuma ki yakofa fitade hiku habibti ya galbi jirta umuri amma wala oh yanenat enna guys mali sinin jechu barbade baka kas goda bareedu dhiiramo Dubai dhiirambe kon dhiirame jaarsa ke yada kaga fadha yoo kesini fidu ani dhiiruma sana fidun fedhu Dubai kun warri dhufe asitti kun dibame ijoollee akka jirtu annante kale wadeen gaddaane hospitaala deeme qorri diqomi la nana dhae jenna hospitaali mulu Ethiopia balaan buute ijoollee dhiira kanneen akka jirani hospitaala guutanii balaan buute ijoollee wannatu garaa bukosse na fakkaate wallahi laaziin maal garaa bukossa atu wanno godhe na fakkaate wallahi hundi isaanii surre irran jirtu ijoollee akka jirtu na uzu billah maal